Halkan sa'aatii 3 aga sa'aatii 7 jawween naxuuxaa bula. Ashama akkam jirtu hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaanii jira galata rabbii isinillee baga jiraattan. Mucayyoon kun seenaa ishee seenaa qalladamu yookaas immoo seenaa haasawu osoo hin taane yookaas immoo seenaa bara dur darbe akka seenaa darbetti osoo hin taane waan amma hojjetame darbe. Koomentii keessan barbaaddi. Bishaan ani kaleessa natti hima bishaan kana maaltu dhugaa isiniin jedhe baay'een keessanii aduudha kan naan jettanis ni jirtanii hin beeknu kan jettanis ni jirtanii jarri mana kana ammaaf ho'iinsi hin jiru waan ta'eef wanti haganatti dhuga jennee yaannu yoo jiraate bineensuma yookaas jinnii jedhanii jinnii ta'uun oolu jette jaartiin dhugaa dubbachuu fi maaliif ho'iinsi daa'imni akka duraanii miti jijjiiramee jira xinnoo qabbanni jira waan ta'eef bishaan kaleessa isin gaafadhe sanarratti osoo ho'iinsi akka duraanii ta'e hin beekamu gin akkuma kaleessa burcuqqootti naqaa isiniin ji'ee burcuqqootti naqaa guyyaa 3 booda gaaffii isin gaafasiniin jedhee warri viidiyoo kiyya kaleessa geeffattan bishaan burcuqqootti naqxanii kaa'uun dagatiin dhugumatti isin gaafachuu barbaada. Maaliif jarri mana kanaan didan jechuudha aduu miti ho'iinsa miti jinniina jedhanii. Okey seenaa obboleettii kiyya takka kaleessa obboleettii kana feesbuukii ergi wal barree waggaa 4 olii seenaa ishee kan amma keessa jirtu natti himte guyyaa takka halkan osuma rafaa jiru gaafa yeroo jalqabaa kuta wayii akkan qulqulleessine madaamiin kiyya na uwwite jettee waggaa lamaaf kuta sana hin qulqulleessine guyyaa takka maallaqa irratti wallollee halkan kuta ani qulfii hin qabu jettee baay'een keessan yeroo ani waa'ee qulfii waa'ee manaa odeessu maaf qollofatanii rafanii maaf qollofatanii rafa jettanii ani amma fakkeenyaaf kuta mataa kana jiru kana guyyaa tokko cufee hin beeku maaliif laannoo asii jaartii asii jaarsa tarii yoo dingata kufan anaa waa jooteenna tarii sababii jara kana ta'anis waa ta'atinna kajamuuf barri banaa bushaa jechuudha. Baay'een isaanii akkanuma ka ijoollee eegantu jira ka jaarsaaf jaartee eegan jira waan ta'eef namni barri cufachuu isuu danda'a jechuudha. Obboleettiin keenyallee akkasuma mucaa xiqqoo eegdii mucaa xiqqoo guddisa jetteeni. Mucaan kun yeroo isheen boosola kan faa ka'ee aannan hojjedhaa fi lammaffaa immoo barriin sun akkan cufamnes namitti na uwwiteetti maaliif laannoo sagalee mucaa kiyyaa dhaggeeffadha yoo boossi waa tokko jettee guyyaa takka halkan maallaqa naa kennii jennaan maallaqni kee ganaadha naan jettee damoosa ji'a 3 ture damoosa ji'a 2 bicha naan jettee achirratti jetteeni halkan gaafa guyyaa lammaffaa halkan mucaa na biraa fudhatte jettee halkan mucaa na biraa fudhatte mucaa ishee fudhatte ka waggaa meeqa fudhatte hin beekne guyyaa sana fudhattee bira bushite halkan yeroo isheen mucaa biraa fudhatte ani of wallaale jetteeni battalumaan ganama yeroon ka'u hidhiin kiyya ciccitee jira jettee hidhii yeroo isin iyyuu afaan ishee kan akka arraba ishee fakkeenyaaf jechuudha ganama ciccitee jira jetteeni kanuma dhiigni narra yaa'u arga afaan kiyyarra jette gaafa guyyaa lammaffaa anis madaamii kiyya deemee qoricha akkasii naa fidii hidhiin kiyya akkas na ta'e yookaas immoo afaan kiyya kun bishaan dhuguu akkatti waa tokko nyaadhu hin dhabe jennaan laa rakkoo hin qabu vaaziliin itti dibinaan jette ammas gaafa guyyaa lammaffaa vaaziliin itti dibee deemee kuta kiyya ciisette gaafa lammaffaa sanallee kuta kiyya yoo ciisu qaamni kiyya kun na hadoodha jetteeni bakka ciisu sanatti akka ishee waa goote shakkee bakka jijjiiradhe jettee bakka jijjiiradhee namaa jijjiiratte naan jette kutuma sana keessa garuu innaa bakka jijjiiradhe jettee yeroo bakka jijjiiradhu mucayyoon sun yeroo bakka jijjiiradhu sana qaamni kiyya akkasuma ta'a jettee kutuma sana keessa ani kuta kanaa bahuu qaba jennaan kuta kana maaliif baataa naan jette ay indide jette eeshi sammuu kuta kanaati bahi jette gaafa guyyaa 3-4 bulee kutuma sana keessa fuulli kiyya kun akka tokko na ta'uu eegale jette kuta wayii kan ishee waggaa 2 dura in qulqulleessi naan jette halkan hirribna didee jennaan anis waan nakkubuuf kuta sanatti gaafa akkana ilaalu kunni sun banaa jira halkan sa'aatii 8 walakkaa akka Itoophiyaatti jette namittiin achi dhaabbatti jetteeni akka malee natti oriite maaliif barrii banta maaliif as ilaaltanaa jette lakki yamaa maanii hidhii kiyyatu na dhukkubee kan afaan kiyya keessa na dhukkubaa ati naan beektu malee dhiiga kiyyan agartaami jedhee jennaanillee baay'ee takka na lolte jetteeni. Amma hoo maallaqa kee ji'a tokko barbaadana jettee lakki ati dhugaa keetii natu dogoggore malee dhugumatti garuu maallaqni kiyya jettee lakki dhugumatti iyyuu natu dogoggore malee maallaqni kiyya ji'a 2 duwwaadha malee ji'a 3 miti jedhee lubbuu kiyya oolfachuuf jettee ishii sammuu naan jettee kuta sanaa deebi'e jettee kuta kee deebii rafi naan jettee hidhiin kiyya gaafa guyyaa 2 bulee na dhiise jetteeni na dhiisee ammas maallaqa ji'a 2 sana keessaa maallaqa ji'a takkaa fi torbee 2 naalattee ishii jedhee fudhe jetteeni achi booda ijoollee ka alaa bahu daawwaladhe jettee mucaa isheen itti daawwalatte suni mucayyoon suni
afaan Amaariffaa malee hin dandeessu jettee kanaafuu ani immoo afaan Arabiffaa itti odeessa jettee ani kaameraan na waraabu akka jiru hin beeku jettee kaameraan na waraabaa jira sagalee kiyyallee jetteeni achumarraan balli qoqollofte uftee namittiin jettee achumarraa kan badu bartee guyyaa takka halkan osoo rafaa jiru hirribni hin qabne jettee bakka duraan raftu rafii naan jettee anis ishii jedhee bakka sana jijjiiradhee bakka biraa ciise jettee akka nama rafuutti kooqe jetteeni akka nama rafuutti kooqee jennaan ilma ofii waliin akkuma ani ciisuu jirutti fiddee jawwee na bira ciibsite jetteeni jawween sunis battalumaan kan inni hidhii koo qabatu arge jettee achumarraan kan inni hidhii koo qabatu argee akkanumaan ofirraa harkisuu yoo jiru na dida jetteeni ani waa hirriba keessallee hin jiru jaraa fiddullee hin arga jettee jara narra keessullee hin arga jettee garuu bineensa akka ta'e hin beeku maal akka isaan narra kaa'uuf jedhan hin beeku malee yeroo isaan barrii bananii jawwaala isaanii kashafatanii ol seenan hin arga jettee jawween sun akkuma nama ungatuutti afaan kiyya na xuuxa jetteeni yaa rabbi ati nu eegi dhugaa rabbi afaan kiyya keessa usumanni na xuuxaa jiruuti achumarraa ani wallaala jetteeni akka bineensaatti osoo hin taane akkuma namaatti fayyadama jettee guyyaa har'aa akkasumatti ganama yeroo lafaa ka'u jawween sun na bira hin jiru jettee ammas galagalas aqeerra fayyadee ani waan takka isheetti dubbachuu hin danda'u jettee afaan kee waan takka dubbachuu hin danda'u ijoolleetti illee daawwalee himachuu hin danda'u erga guyyaa gaafa sanaati zimdee jedheetu manciisa jettee halkan yeroo hunda bineensi kun akkatti natti fayyadamuu eegale jettee namuma natti fakkaata jettee bineensuma jawwee kana akkuma namaatti yoo amma fakkeenyaaf maaliif bineensi maan daawwalanne maan banne jechuu dandeessanii nin hadoode jetteeni guyyaa gaafa sanarraa kaasee nin hadoode ani maal akka ta'e sin beeku jawwee sana garuu ofirratti argaa jawwee sana akka taanitti na ungatu hin arga jetteeni jawween kun ishee ungata osoo hin taane isheef galuu baatullee dhiiga ishee keessaa xuuxaa jira afaan kiyyumarraan qabee dhiiga kiyya keetuma na arguun na keessaa xuuxa jetteeni innaa osuma akkas ta'aa jiru mucayyoon tokko ufte jettee mucayyoon tokko mana sana ufte jettee mana arabitti ufte jechuudha maadaamii ishee waliin innaa isheetti himadhe jettee akkasitti jawween natti uf halkanii jennaan abjuummoo dhugumaan jennaan dhugumaanii jedhee atiyyuu isaan achi bulan guyyaa sana namittiin gaafas achi bultu maal jette saraatanyaa sanaan ati achiin buliini adda bulaa jetteeni adda bulaa gaafa jettu mucayyoon suni bira bulte. mucayyoon ka ufte suni ish adda bulla jedhanii halkan immoo biruma bulte jechuudha isheeni garuu bira haa bultuyyuu malee kuta tokko bushuu didanii gaafuma isheen kuta sana bultullee jawween suni hin jira jechuudha na itti dhufe isheetti ganamallee yookaatu hin ishee kuni akka nama kaannis ni iddeetti dhiinki akkas na ta'a jettee garuu sa'aatii booda deebi'ee fayyadde garuu halkan akkuma nama kaannis ni iddee ta'a achii booda hin fayya jetteeni innaa halkan takka osuma akkasittiin jirru mucayyoon suni guyyaa lama bultee gaafa guyyaa sadaffaa mucayyoon ka ishee bira bulti suni halkan barriin banaadha waan ta'eef maadaamiin isheen sunillee ishee bira naqin jettee bakka biraa deemani sinii galee bakka isaan deeman nutti himne jetteeni dhugaa dubbachuuf seenaa ishee baay'ee dheeraadha miidiyaa guddaatti himadhu jedhanii warra akka seenaa gurguddaa kana miidiyaa guddaatti osoo himatanii irra gaariidha inna halkan osoo isheen sun raftee silaafuu isheen sun tuqamteetti waan ta'eef hirrafe jettee yeroo ani rafuu isheen sun illee uftee na bira rafte jetteeni albee qabattee bira teessee rafne albee qabattee bira teessee osuma isheen agartuu karaa inni bahee ofiis hin beeku jetteeni ishuma biratti ijuma isheetiin na biratti argite jettee na biratti argitee osoo waa takka illee dubbatiin ani hin beeku jette bineensi kun yeroo natti ufullee hin beeku garuu hin arga jetteen ija kiyyarra akka duumessa wayii dimesmisa wayii buufatu wayiitti jira malee hin arga jettee innaa intaloon na bira jirtu suni ka ishee bira bulte sun jechuudha achumarra lamatti kuttee jechuudha sibiila qabattee bira teesseetti waan ta'eef ati dhugumatti yoo agarta ta'ee ani rafuu sirra buufatan malee narraan buufanne waan ta'eef ati taa'ani nin taa'a ati rafi jettee dhugumatti mucayyoon yoo ol galu yookaas immoo yoo hojii koo fixu addunyaan natti dukkana battalumaan deemee rafattee garuu jawwee sana ofirratti argaa ofirra darbuu hin danda'u jalaa ka'uu hin danda'u haga lafti bari'utti hin ka'u jettee innaa mucayyoon suni jawwee sana achumatti kuttee jechuudha ishee marratti
mucayyoo sun achumarratti ishee maratti yeroo kuttu isheen sun achumarraa hirriba keessaa utaaleen ka'e jetteen isheenii battaluma jawwee sana isheen kuttuun jawween sun citaan isaa manuma keessa utaala jetteeni ijji kiyya battalumaa yaa rabbii kiyya jedhee ijji kiyya akka nama hirriba yookaas immoo waa takka keessaa ka'uutitti ijji kiyya narraa bigig jedhee baname jettee addunyaa kana waan narraa baname akka nama jaama wayii fayyeetitti sammuu kiyyallee haaraa na ta'e jettee achumarraa mucayyoon sun na fuutee hin baanee jetteen mucayyoon suni damoo sajjii afurii qabdi namittiirraa isheen fudhattee badde kuni garuu sababii ishee kanaatti fudhattee badde achirraa halkan sana banne jawwee san hin cite jettee innaa isaan amma dalagachuu jiranii mucayyoon kun seenaa ishee kan himte maaliif amma lamaan isaanii dalagachuu jiranii alarraa lamaan keenyayyuu bineensi suni kan lubbuun isaa bahee nutu itti gaafatama jetteeni tarii waan obboleettiin keenya isiniif gaafatte isinitti himaa seenaa isheellee maaliif akka kaaste gara biyyaa galuuf jennee lamaan keenyayyuu bineensa kana akkamitti akka ajjeefne ashaaraan nu qabataayi jettee maaliif innoo bakka tokkotti yoo waa tokko nama faayyoo ajjeesa waa tokko yoo ta'e ashaaraan nama qaba jedhanii bineensa kana isheen harka isheetiin kutte waan ta'eef sababii kiyyaa tarii yoo dingata qabamte hin galuuf kaanee waluma faana yoo galla jennellee isheef sodaadhe anillee waa takka hin goone garuu isheetu kute waan ta'eef akkamii wanti kuni ashaaraan nama qabachuu danda'a jette obboleettiin keenya maaliif wanti kun nama ajjeesa irratti dhagahanii waa'ee ashaaraa maal kana ani hin beeku komentii jalatti barreessaa fi malee garuu lubbuu baasuu irratti ashaaraan nama qabata waan akkasii ageessitu kana gaafatte natti fakkaata isheenillee lubbuu ka jedhame namadha malee ani hin beeku tarii ani hin beeku komentii jalatti barreessaa fi yoo rakkoo qabaate gara biyya isaanii galuuf jiran lama ta'anii yoo tarii immoo dhugumatti ashaaraan isaan qaba yoo ta'e wanti kun waan tureeru waan waggaa hedduu ture jettee garuu ani isheetti bineensaaf jedhee ashaaraan siniin qabuu jedhee jira tarii immoo yoo dogoggore dhiifama tarii maaliif akkas jette jechuu dandeessanii ammallee deebisee sagalee kaa'uu danda'a waan ta'eef yoo tarii rakkoo qabaate natti himaa komentii jalatti barreessaa fi mucayyoo illee hordofti yuutuubii kiyya maaliif baay'ee sodaatte jirti jechuudha gara biyyaa galuuf jettee ashaaraan na qabataa isheetiin illee hin qabata malee ananuma nangoo kan isheen jettee fi kanaaf ani garuu fayyee jira galata rabbii hagarraatti jetteeni gin ashaaraan kun tokkoffaa yoo namni yeroo ho'aa sanatti ta'u natti fakkaata lammaffaa immoo namarratti yoo nama geessanii araajii kaasan natti fakkaata akka beekutti eega bineensa sanafaa yookaan araajii kaafatan akkas natti fakkaata lammaffaa immoo nama yoo taate dhugumattiyyuu haga feete yoo teesse araajiin kun nama irratti baa fakkaata walumaa galatti ani hin beeku dhugaa rabbii isiniin jedha waa'ee araajii kana naa galuu didee innaa komentii jalatti barreessaa fi biyya haa galtu moo yoo immoo rakkoo qabaate waan akkasii rakkoo sirraan geessisaa yoo jettan immoo komentii dubbifatti waan ta'eef biyyuma kanatti teessee haga shurxaan qabee gara biyya gashuutti teessee dalagatti jechuudha asumaraan obboleettii keenya konkiraagileeshin baga gammaddee siin jedha baga ajjeeftanii dhugaa rabbii maaliif ijoolleen keenya yeroo tokko rabbiin yoo lubbuu kee baase malee waan takka hin taatu amma namittiin hadoochiteetu bineensa isheetti gadhiifatte malee ilmi namaa kamuu jawwee ofirratti arguu miti raammoo ani dhugaa rabbii sanitti eerfooniin narra bu'ee xiqqoo ishee narra wanti ta'e utaalii bakka addunyaa kana balleessa innaa maaliif akkamittiin hadooddee isheen teesse jechuu dandeessanii namittiin gaafuma mucaa ishee jalaa fudhatte wayiin tuqte malee ishee bineensa kana jaalatte yookaas immoo ilmi namaa ibee bineensa wanti bineensa aga hidhii namaa qabee dhungatu yookaas immoo dhiiga xuuxuu ta'anii hin ilaalanii gin wayiin tuuxee jirti jechuudha dhugaa dubbachuu obboleettiin kana gargaartee waan kana hundumaa alallee baafte hedduu galatoomtu ijoolleen keenya biyya namaa kana keessatti yeroo hedduu kan waliif miidhamanillee ni jiranii kan wal miidhanis immoo ni jiranii asumarraa obboleettii keenya hedduu galatoomii siin jedha maaliif waan kana amma kana waliin rakkattee rakkoo keessaa furtee hedduu galatoomi siin jedha dhugaa rabbii